جزاكم الله خير. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فضل تعلم القرآن وتعليمه. sadarkaa takkaa'uu caalmee quraana barachuunii fi ta'allumi jechuun barachuudha. Barachuu ta'allumi alqur'aani quraana barachuun qabduu fi wa ta'liimihi barsiisuullee sadarkaa isiin qabdu. Kana ilaalla jechuudha. Hadiisni sadaffaadha. عثمان بن عفان رضي الله عنه قال عثمان بن عفان جنان عثمان بن عفان رضي فم ربي سرى جالته نجئ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجم ربي رحمته نجنيرت هاجراته نجئ جي خيركم من تعلم القرآن وعلمه. خيركم الرجالان كيسن من تعلم نما برسيسه نما برته من تعلم نما برته القرآن قرآن نما برته وعلمه إيجسي خبر سيسي خيركم الرجالان كيسن نما قرآن برته برسيسي بخاري تو حديث خنو قباسي شو قرته خاودس عثمان بن عفان خقباسي بخاري هاي شرحي صار يردي بنا التوفي. فضل الفقه في الدين. فضل الفقه في الدين جتون دين كيستي وادبافتشو صدركا يشين قبض فضل جتون صدركا دكا caalmee jirnaan afaan oromootiin caalmee jechuus ni dandeenya sadarkaa jechuus ni dandeenya sadarkaa takkaa caalmee alfiqhi waa adda baafachuun wanti tun halaali tun haraami tun dhorkaadha tun sunnaadha tun mubaahi tun ammoo jibbaadha kana waa adda baafachuu sadarkaa isiin qabdu jechuu gartee fiddiin diin keessatti. الرابع hadiisa afuraffaati gaa. معاوية بن سفيان أم معاوية بن أبي سفيان معاوية إلما أبي سفيان رضي فم ربي سرها هاجالته نجئ نجئ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجم ربي نجئ جئ يريد الله به خيرا من يريد الله نما ربي فده به إسان خيرا خيري خيسان فده يجو يفقهه في الدين يفقهه أدى إسا بباسي إسا برسيسة جي في الدين دين كيستي دين أدى إسا بباسي يجو بخاري في مسلم ترى ولي قال جي حديث قال دين نمني ربي أدى باسي في برسيسة نما سن خيري فده يجو ربي وني تنرى خيري قبض انجرتو جتو. أركان الإسلام خمسة. أركان إسلام الله لما أركان إسلام عشان تو. الخامس حديث شرفات عن ابن عمر رضي الله عنهما قال ربي سلمين راها جالته جي مالي فكنا جيما إسافي أبان ساتي الصحابة جتو طلبان كنت شني ميمي عبد الله بن عمر الصحابة عمر بن الخطاب الصحابة هقاس رضي الله عنهما إنان إسان لمين ربي أجالته جنان أبا في علمي صحابة قوتان جتو يوم مو علمي بيتشان صحابة رضي الله عنه ربي سر رجالته المجنان يدو برتي تاتي وصحابان سر رضي الله عنها ربي سر رجالته أكسي أيه رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجم ربي نجي رحمة أنا جنيرة تاجرته بني الإسلام على أن تنمى بمعنى من إسلام ما نجارمته وعشان الراجارمته جي وعشان سني ألا إسلام ما رب چندن دیش شهادة أركان إسلام أبانا ما قرته شهادة لتدراجة الله إله إلا الله كان قبر ما ربي تكتمله هنجرو رقابه محمديس ها وأن محمد رسول الله محمد رقم ربي تي رقابه تلمي ولدتي أركان توك تلمي ولدتك وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وإقام الصلاة تلمفا صلاة قدابو دابني صلاة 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 من جنة بيخ هاي زكاة خنتش ولا تصدفها وحج البيت من مكة حجي هو أفرفان وصوم رمضان باتي رمضان صوم منورا أركان شنن كان قباتشو قباتشو الرولي قلن tokkicha kanatti daanagaamee ofi. أركان الإيمان أركان إيمانات أماس خلالو خجافات حديثني جافا رضي الله عنه قال عمر بن الخطاب رضي فم ربي راها جالته نجي إلى النبي صلى الله عليه وسلم قربان تو قوني دفه غمي ارغما ربي دفه جي نجي اندوبا يا رسول الله يا ارغما ربي ما الإيمان إيمانكم مالي جي غافت صلى الله عليه وسلم ارغما ربي نجي نجي افرح من الرت تاجرات إيمان جتون تؤمن بالله اتي ربي تي امنو تكا ربي دغومسو ملائكه ربي تنلي تي امنو وكتبه itti amanu gujoo dhugoomsuudha beek dhugoomsuu jechuun wakutubihi kitaabban isaatillee amanu itti amanu yookaan dhugoomsu ورسله ergamoowwan isaallee dhugoomsuudha itti amanuudha je guyyaa akhiraa sanis dhufuuf ta'anii dhufaa fi sin jiru jettee itti amanuu dhugoomsu waan isa keessatti dalagamu hunda wajji. وتؤمن بالقدر خيره وتؤمن ammallee ati amanuudha bilqadari qadaratti amanu waan rabbiin dur dabarsetti amanuudha rabbiin dur dabarsee wanni inni dabarse hundi ni taate jettee itti amanu khayrihi khayrii isaatis gaarii sharrii isaatillee hamtuu isaatillee itti amanuudha lameenuu. رواه مسلم Muslimiitu gabaasee jennaan jechuudha. Haya ni heddummaa ta'a lameen kana silaatti gaffinnaa. Gaffinnuu lameen? Haya lameen gaffinneeti babal'isinee adda baana bakka. فضل لا إله إلا الله Torban guutuudhaan ni ilaaltan kaa. Akkas ilaal. Fadlu laa ilaaha illallah sadarkaa laa ilaaha illallah hin qabdu. Laa ilaaha illallah kun waan taphaatii miti beek. Hadiisa torbaffaati imma. عن أبي هريرة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم. عن النبي تان أبي هريرة را أوديفمه عن النبي إرجما ربي را أوديس إننيس. هايا نجا رمني رت هجرات ونجي. من شهد أن لا إله. إن يوم ما كان جيخون. إن أبي هريرة إرجما ربي را أوديس ملء إرجما ربي دي خجيها. من شهد نمني رجابه. أن لا إله إلا الله. أن لا إله حق أن جبر من تكون جرجي خرجابه إلا الله ربي تكتشمله. مستيقنا بها. مستيقنا نقوم سهالتين جت بها إسيسا نقوم سهالتين. قلبه. قلبي ساتين نقوم سا اتأمنا هالتين والنسان وأنا بقى اتأمنا هالتين. خجي. فبشره بالجنة. فبشره جمة شيء بالجنة جنة عن جمة شيء كما ربي جل صلى الله عليه وسلم. حديث عن مسلم جباسي. فضل الصلوات الخمس. سلاني شأن ستركان نكو. الثامن. حديث الديتفاتي. عن جابر رضي الله عنه قال. جابر رضي فم ربي سرى هاجالته نجي صلى الله عليه وسلم. إرجما ربي نجي نجاف رحمة الله تاجراته. مثل فكين الصلوات الخمس صلاة شأنني. كمثل نهر. صلاة فردي بانا بيخ. كمثل نهر أكا لقاتي جي لقا بشان. جار. جار خياء. غمر. غمر خبشان سا هدوجة خوغوتان ني دومان قبني خغيزه هند بشان سا هدوجة لغا. على باب احدكم. ولا تقوغي سني دورا خياو جي ولا تسن دورا غبي يغتسل خلقته جي منه لغا سنرا كل يوم غيا چوفا خيستي 5 مرات تراشن خلقته جي تراشن مسلم غيتي قامه تراشن يو دقته لمني لغني ولا سا دورا ياي baaldi xiqqoo takka mi beeka baaldi wanti finneetu gize gize osoo xuriin sirraan dhumne baaldiin si duraa dhumte bishaan naafidaan si jabaatee dhiistee faa baata laga guute yoo buq irraa goota hanga dandeessu jechuudha haa akkasii guyyattar shan dhiqatu akkasaniitii je haaya maal keessatti jilii namarraa buusuu keessatti akkasuma hadiisni kun hadiisa biraa keessatti bakka san itti guutee fida hadiisa biraa keessa fida. Salaanni shananis akkasitti dilii namarraa buusaa jee akka nama guyyatti taraa shan gabbee laga hulaasaa dura jiru kan namni isa gaafatu hin jirre hanga fedhe irraa dhiqatu guyyatti shan qaama akka sana wasaqni irra ni hafaa qaama isaa sanirra nama sana hadiisa biraa keessatti akkas jee qulqullina keessa salaanni shananis akkasitti dilii irraa nama qulqulleessiti dilii irraa nama xaarti salaanni safaaxaa mi gartee salaanni zuuriinii fi asrii jidduun dilii si duraa dalagamte sheexaanni irra si buuse salaanni asrii sirraa kuchisa. صلاة عصري في مغرب جدو الليل أكسمس الراقوتي مغرب جو صلاة خان الليل أكسي دليلي تقوى أنت هذا هنده كيس الرافت دليل قدو راتو بتشوفه ملء بدي قدو بليستي الراتو بتشوفه الراشينو فيتي يا ربي بليستي تان صلاة ما خان عصر رات أرجيس الرافت على صلاة خرور جبه سرب بنوا كردوا حديث عن إنه جباسي مسلمي جباسي يجي أصل دامنا حديثه ده خنا إرده بنامه مالي حديثني صدفارا واي صدركا قران برچو في برسيسو قصه تجرا ارغما ربي مالجي صلى الله عليه وسلم عثمان بن عفان را اوديفه ربي سرها هاجالته نجي ارغما ربي رحمته في نغني اسرت اجراتو نجي الرجالان كيسن نما قران برته برسيس حديث غنا بخاري غباسي هنغنو ما حديثني عثمان بن عفان را اوديفه ربي سرها هاجالته نجي ارغما ربي رحمته في نغني رت هاجراتو نجي الرجالان كيسن نما قرآن برته برسيسه أشرت أمرماجو حديث بخاري قباسي حديث عن خيستي سدركا قرآن برتشو في برسيسون قبضو خيالات الدنيا عن خيسة نموت هدو جرا نموت أبينيان واحد دو دلغني جرا نموت بيكمسا ساينسيتي واحد دو دلغني جرا نموت كيمستري بيكم يجرا واحد دو جرا جو سبورتي ورا بيكم وخاني ورا بيكم غوسه هدو جرا جو المان نما غوسه هدو خن خيسة ربي سبحانه وتعالى خجالك سينما قرآن برتي برسيس مال جنان أكما ربي سبحانه وتعالى وما ليس هم درج على جتشي سادس جتشو وما ساتن هم درج على جتشي توكو جتشي ربي تنجي تاوجتشو نما خنا خيسايس نما جتشي ربي خنا تجاجرو عن رب بدر نمني چالو نجر دكتوري سر رنچال مخينا مناتي خديم سر رنچال أستاذ تقرأ منستير سر رنچال وريتين رياضنقا خان دستور لفاتين ديمو جرا خان مو خسميين ديمو جرا جچربيتين ديمو جرا نما قران برتي برسيسرا نمني چالو جرو الرجالا نما سنيجه مناف مال غدو قبنا قران حق دندنيه برچو برسيسو حرفي تك تبرنه برسيسو نيه دامه سوره تك بچا نما برسيسته سوره تك سوره سنين فكينا سوره فاتحه عالم تو كما جبر دبررا امه سلف اخيسا Namni tokkolleen suuraa Faatihaa ijoollee barsiisuu duratti si duran dabrinii jee. Maaliif jennaan umrii isaa guutuu Faatihaa sanii salaataa jee salaata. Umrii isaa guutuu hanga faatihaa sanii salaatu ati sawaaba qabda. Maaliif si barsiise gaa? Maaliyyaa nama quraana guutuu si barsiise. Nama ilmii si barsiise. Ulamaa teenya rabbi sadarkaa isaanii ol nu haa kaasu. Quraana kana barannee haa nama barsiisnu. Suuraa takka maan taane inshaallah niyyadhaa. Barachuun nama waa dhibaa. Amata kute yoo quraana hin beekne amata kana beekuu qabna. Soommana kute quraana yoo hin beekne soommana kana quraana irra fooyyessuu qabna. Yoo hin beekinoo yoo nu mijaa'in abdii muruu hin qabnu. Kaayyachuu qabna ammaas achirraa itti tattaafachuu. Amata dhufu nama quraana kitaaba bira kutee hifdii irraa qaroo ta'uu nurraa barbaadamaa jechuudha. Kana hadiisa amma kamii qabattan Usmaan nu affaan irraa odeeffame rabbi isarraa haa jaalatu ni jedhe. Ergamaan rabbii nagayaa fi rahmanni irratti haa jiraatu ni jedhe. Irra caalaan keessan nama qur'aana baratee barsiise. Bukaarii gabaase dhume hadiisni. Hadiisni itti aanu diin keessatti waa adda baafachuu fiqihii tafaqquhu fi diin diin keessa waa adda baafachuu sadarkaa isiin qabdu caalmee isiiti. Mucaawiyaa ilma Abii Sufyaan irraa odeeffame rabbi isarraa haa jaalatu ni jedhe. Ergamaan rabbii nagayaa fi rahmanni irratti haa jiraatu ni jedhe. Nama rabbiin khayrii isaan fedhe diin isa barsiisaa. Diin keessatti waa adda isaa baasa jechuudha. Nama rabbiin khayrii isaan fedhe diin isa barsiisaa jedhe. Nama rabbiin khayrii isaan fedhe nama qabeenya kanneef hin beekne. Hogguun akkana jiru namni qabeenya kanneef khayrii isaan hin feene jechuudha miti. Qabeenya sii kannuun khayrii siin fedhuu fi siin fedhuu dhabuu isiin addan baastu ulaagaan keessa jechuudha. Nama fedheefis ni kanna rabbiin nama hin feeneefis ni kanna qabeenya. Diin ammoo rabbiin keessaafuu diin fahmii qabu hawaa adda baafattu jechuudha. Kan itti dalagan nama jaalatu qofaaf kanna rabbi subhaanahu wa ta'ala. Katti beektu jechuudha warra sanarraa rabbiin waa godhatu. Nama rabbiin khayrii isaan fedhe diin isa barsiisa waa adda isaa baasaa jedhe. Abdullah ibnu Abbaasiif ergama rabbii sallallahu alaihi wasallam yaa rabbi qur'aana isa barsiisi wafaqihu fi diini jeen. Ilmi illee waalaikum salaam diinillee adda isaa baasii isa barsiisii jee du'aa godheef. Abdullah ibnu Abbaas nama ajaa'ibaa ta'e du'ee booda. Tafsiira quraanaa keessatti namni akka isaan jiru namni akka isaa jabaan jiru. Fiqihii jechuun waa adda baafachuun tun sadarkaa guddoo qabdi jechuudha. Dalagaan ilma namaa hundii haqee balamtu sharxii lamaani ulaagaa lama yoo guutte dalagaan nuti dalagnu khayriin ta'ammatti jiru tunis tabiraatillee jechuudha rabbi nurraa haqee balu ulaagaa lama yoo guutte takkaffaan maali ikhlaasa yoo qabaatte rabbiif jecha qofa yoo taate rabbiif jecha qofa ta'uu siisan rabbi wajji wanni wali siitu san ilmii san ilmiin itti adda baafattu ilmii aqiidaati. Lammaffaan ittibaaca yoo qabaatte ergamaa rabbii jala deemuu sallallahu alaihi wasallam akka ergamaa rabbii dalagee yoo dalagde sirraa qeebalamti. Yommuu akkasanii alaa faallaa goone salaata reefu salaanne kana aboo ergamaa rabbii faan sallallahu alaihi wasallam za'aa hedduun qabanii waalaikum salaam biiziidha rakaa afur salaatan asrii nuti immoo za'anii qabnaa shayyoo goone yoo jennee immoo shayyoo goone immoo dubbiin haree ibiddaa harree gaggaragalle qulqulatii haree jahannam jechuudha. Maaliif karaa isaarraa achi meene haa akka inni hin dalagin hin dalagin immoo akka inni hin dalagin finne gartee akkasii jechuudha ittibaa'a qabaachuu qabdi dalagaan rasuulli faan akkatti dalaganitti dalagu sallallahu alaihi wasallam. Waan isaan if yaamaniin if yaamu waan isaan itti boonan itti boonu waan isaan irraa if eegan irraa if eegu dilii isaan dheessan dheessu itti ba'a jechuudha jala deemuudhaanii jechuudha gartee kuni ammoo ilmiin itti tan adda baafattu ilmi fiqiiti kuni halaalii kuni haraamii kun jibbaadha kun dhoorkaadha kun bid'aadha kan akkaataa isaan ittiin dalagini wanni amma nuuf fiddantuuni akkas akkas jaanii jechuudha. Akkasii adda baafachuu ilmiin adda sii baastu ilmii tamii ilmii fiqihiiti jechuudha. Ilmiin lameen kun ilmii bu'uuraati. Ilmii aqidaatii fi ilmiin fiqihii. Diin hundinuu achi jala deebi'a. Ilmiileen hundi achi jala achi baatii jechuudha. Kanaaf duuba maal ja'a ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam nama rabbiin khayrii isaan fedhe diin isa barsiisaa jedhe. Muttafaqun alayh. Irra walii galan. Hogguu janna eenyu faadha? Bukaarii fi Muslim. Hadiisa sahih. Bukaariinis hadiisa kan odeesse kaanis odeesse jechuudha. Irra walii galan isaan lameenuu itti walitti dhufan jechuudha hadiisa sana. Hadiisni sadaffaadha shanaffaa arkaana islaamaati shanani jechuudha. Arkaanni islaamaa shani. Shananoo yoo siin jaan himuu danda'uu qabda gaa. Yoo himne qaan jedhaa mire. بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت وصوم رمضان. حديثني برامو وصوم رمضان وحج البيت حج نجر حج درو درسه صومنا خايس نجر شنن كان حاجته أركان شنن كان رت إسلام ما دابتي من نكون أتوباري غرغدا ميكا قبا بورا أفوري أتوبار أفرسن كيسا تو كوين جراني من نكون سيري دابچوني دندا دندو جناتا كان جلتا جلتا تورا خيس وسو ديمو منني نخفاجته إسلام مانيس أتوباري كسي شن قبدي شنن دابتي يچو أتوبا شنن تو زيغوري قبا إسلام ماتان أتوبان شنن مالي شهادتي أن لا إله إلا الله حق أن جبر ما ربي توك جمالين جرو رقابه محمد الجماساتي رقابه ولتكتو ولتك أركانتك حق أن جبر ما ربي توك جمالين جرو رقابه نبي محمد صلى الله عليه وسلم إرجما ربي دي رقابه أركانتك Salaata gad dhaabuu dhaabanii salaatu dhaabuu jechuun maali? Waan salaata kana bareechuu hunda eeganii waan salaata balleessu immoo irraa eeganii yeroo isaa eeganii walitti dhaabanii salaatu salaata. Salaata salaatuu fi salaata gad dhaabuun waladdaa jechuudha. Salaata gad dhaabuu waa hunda isaa guuttee salaatuudha jechuudha. Lammaffaan kan arkaanni sadaffaan maal godhu zakaa kannachuu. Zakaa kannachuu afraffaan hajjii godhu shanaffaan immoo baatii ramadaanaa soommanu. Arkaana shanan kanarratti islaamummaan dhaabbatti jechuudha. Muttafaqun alayhi hadiisa Bukaarii Muslimii irra walii gale. Abdullaahi ibn Umar irraa odeeffame Rabbi isarraa haa jaalatu ni jedhe. Ergamaan Rabbii nagayaa fi rahmanni irratti haa jiraatu ni jedhe. Islaamummaan waa shan irraa ijaaramte. Haqaan gabbaramaan Rabbii tokkicha malee hin jiruu ragaa bahu Muhammad ergamaa isaatii ragaa bahu takka. Salaata gadhaabuu, zakaa kannachuu, hajjii godhuu, baatii ramadaanaa soommanuu shanan kana jechuudha. Shanan kanarra dhaabbatte hadiisa Bukaarii Muslimii irra walii gale. Arkaanni imaanaa immoo ja'a. Arkaan imaanaa laalla. Umar ibn Khattaab irraa odeeffame Rabbi isarraa haa jaalatu ni jedhe. Gurbaan tokko ergamaa Rabbiitti dhufe sallallahu alaihi wasallam. Eenyu kana jaamma? Umarii jechuun jira. Gurbaan tokko ergamaa Rabbiitti dhufe gamee ergamaa Rabbii dhufe je'een ergamaa Rabbiitiin maal jeen? Yaa ergamaa Rabbii. Imaanni maali? Imaanni jechuun maalii jeen? Hoggaa kana ergamaan Rabbii maal sallallahu alaihi wasallam isaan je'ee jee? Maal jeen? Al imaanu imaani jechuun ati Rabbitti amanu Rabbi dhugoomsuudha jechuudha. Rabbiin tokko hin dhalle hin dhalanne waa hunda danda'e haala jiraataa zalaalamii dandeettii isaa waa hunda isaa dhugoomsu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ammallee malaayikaa isaatillee dhugoomsu itti amanuu jechuun dhugoomsu ga'a. Itti amanuu guujaan akka isaanii sujuuduu fi isaanii salaatuun fakkaanneef itti amanuu jechuun dhugoomsuu jechuu fedheeti. Itti amanuu dhugoomsu. Quraanni malaayikaan ni jirti jee waan sanitti amanuu jechuun ati wanti san ni jirtii dhugaadhee jettee dhugoomsuu jechuu beekte. Malaayikaa dhugoomsu malaayikaan uumaa Rabbiiti tan nyaanne tan dhuyne ta ajaja Rabbii hin dabsine ta fedhii hin qabne ajaja Rabbii qofaaf ta dhaabbattu jechuu malaayikaan. Laa ya'suuna Allaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun. Waan Rabbiin dalagaa jeen hin khilaafan. Waan Rabbiin itti ajaje hunda ni dalagan. Ta Rabbiin irraa dhorke takka ofitti hin dalagan malaayikaan. Yeroo hunda ajaja Rabbiitiin dhaabbatti jechuudha. Kitaaba Rabbii hunda dhugoomsu wa kutubii yogguu jee kitaabota isaa suhufa hedduu buuse hadiisni tokko ilaa 100 ol jaa kitaabni bu'e. Kitaabni gurguddaan ammoo san keessaa afuri. Afreen kamii fi kami? Tawraat nabiyyi kam irra bu'e Tawraat? Nabi kam irra bu'e? Tawraat nabi Muusaa irra bu'e. Tawraat boodaan Injiil. Injiiloo nabi Iisaa irra bu'e alayhi salaam. Kaanoo Zabuur eenyu irra bu'e? Nabi Daawud alayhi salaam. Kattiyaanoo Furqaan yookaan Quraana keenya kan eenyu irra bu'e? Irra caalaa nabiyyoota alayhi salaatu wassalaam irra bu'e jechuudha. Kitaabonni kun hundinuu kitaaba Rabbi irraa bu'ee jettee dhugoomsuu qabda. Osoo hin jijjiiramiin kan jiru jechuudha. Eegas booda eega nabiyyiin isaanii keessaa kute kitaaba jijjiiran. Beektoonni isaanii hedduun jechuudha. Kitaaba kan akka isaan ifii fedhanitti akka uummata irraatti waa nyaachuu ta'utti akka nama kanatti shawwaduu ta'utti ayatoota hedduu keessaa jijjiiranii kan biraa keessa barreessan. Kitaabni nuti itti amannu kun Rabbi biraa bu'e jennee kitaaba kami? Ka osoo hin jijjiiramin isani. Kitaabni san hundi Rabbi biraa bu'e jettee itti amanuu dhugoomsuudha jechuudha. Rabbi biraa bu'e ta'ullee ammoo zamana Nabi Muhammad keessa sallallahu alaihi wasallam jiraatee namni kitaaba ka dursanitti hin dalagaa lakkiyan. Haje'e hin amanne namni san. Maaliif? Shari'aan ergamaa Rabbii hoggaa dhuftee sallallahu alaihi wasallam shari'aalee duraa hunda ni shaartii jechuudha. Tana jala deemuun isaanii dirqama. Hatta Nabi Iisaalleen osoo jiraate Nabi Muusaalleen osoo jiraate diin kiyya jala yoo deeme malee fudhatama hin qabu jee Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Waliigala wali qabdee ta deemtu waan taateef jechuudha. Ammoo zamana san keessa warri kitaaba sanitti dalagee kute warri jannataati. Zamana san keessa maaliif islaamummaadha waan ta'eef wanni san toohida wanni san kitaabni sanis wanni itti yaamaa ture toohida. Wanni itti yaamaa ture islaamummaadha. Yahudummaa miti. Nasaaraa jechuunis beeki uummata kiristaanaa gaafa san warri Iisatti amane gaafa san. Warri gaafa san Iisaa jala deeme uummata musliimaati. Ka eegas booda amantii ammaa tanatti amaneetu nasaaraa ta'e malee. Ka eegas booda amantii jijjiiramte tanatti amanee warra masqalaa san ta'eetu nasaaraa ta'e malee gaafa san gaafa nabi Iisaan jiru san warri kitaaba sanitti dalage muslim uummata musliimaati jechuudha. Nabiyyoonni hundi islaamummaa irratti kan ergame. Nabi abbaa keenya Aadam irraa eegalii ilaa dhumatti jechuudha. Waliigalleemi? Akka kanaa jechuudha. Kitaabota hundatti amanu Rabbi biraa bu'e jetteetti amanu. Warusulihi ergamoota isaa hundatti illee amanu. Garitti amantee gari kafaruun hin danda'amu. Ergamtoonni Rabbii hundi Rabbi biraa ergaman. Rabbiin wahyiidhaan isaan jabeesseen nabiyyii isaan godhee ergamaa isaan godhee isaan erge itti amanuudha jechuudha. Yeroo san keessatti risaalaa isaanii gaggeessan hundi isaanii jechuudha. Guyyaa aakhiraatittis amanu ni dhufa jettee. Guyyaa akhiraatti amanu waan isa keessatti Rabbiin haasa'e hundaa wajji jechuudha. Tunfaan akkamii fakkaatti egaa osoo hin jenne. Dandeettii Rabbii akkas jechuun ni ta'a? Hin ta'u. Warri garii warra sammuun deemu jira. Akkamii yaaddanii mee yaadaanuu yaadi haa wanti kana akkamii fakkaattii kasiin jiru jira. Namni akkasii diinirraa qoodota kan qabu beeke. Shari'aa Islaamaa keessa waa hedduu waan aqliin namaatti hin dhaqqabne waan jiruuf shari'aan Islaamaatu shari'aalee hedduu caalte. Waa hunda aqliin itti deemtee dhaqqabuu hin dandeessu. Silaa diin malaan ta'e gabaabduu sirraa gabaabsee ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Diin silaa malaan ta'e jee hoggoo odeessu Umar ibn Khattaab silaa kuffii tana kophee as gubbaa haqurra as gubbaa hiixee salaattaa miguu salaattu. Akkana bishaan gootee bar kanaanis akkana hiixee kanaanis akkana hiixee salaatta seentee. Ammoo akkasii haquudhaaf maal godhuu qabda dura gaafa dura uffattu kaalsii san yookaan kophee san. Kopheen san yookaan kaalsiin san ulaagaan duraa lafee tana bira ol kutuu qaba koomee tana. Lafee koomee tana bira kakutu ta'uu qaba kaalsiin. Kaalsii akkanaa yoo ta'e hin ta'u irraa quun hin ta'u. Kophee akkanaa yoo ta'e irraa quun hin ta'u. Ol cufuu qabdi as bira kutuu qabdi yoo xiqqaate jechuudha. Yoo xiqqaate bakka tana bira kutuu qaba. Irra hiixaa jechuudha akkasitti. Akkasii irraa haquuf ammoo jalqaba sii xahaara qabu uffachuu qabda. Osoo xahaara qabdu osoo wuduu qabdu jechuudha. Osoo wuduu qabduu yoo uffatte eegas booda ficcaansi qaba yookaan mana ficcaanii seenta. Mana ficcaanii san osoo ofirraa hin baasne akkanumas seentaa jechuudha. Ficcaan ta'emi hoggaa gabbaatee wadda'attu bakka miilaa gugeesse qabbana sodaattee yookaan wanta akkanuma irra hiixaa jechuudha. Bishaan harkarra akkana gooteetuma akkuma nama mataa haqu ofirraa ganna hiixee akkana irra goota kanaas akkana galtee salaattaa jechuudha. Yommuu osoo wuduu qabduun uffatiin irraa haquun hin ta'u. Akka kanaa jechuudha. Maal jee wal qabsiiseetiin isinii beekaa. Bakkiin an deemuuf ammoo silaa diimalaan ta'e jee kuffii gubbaa haquurra jala haquutu silaarra caalaa jee malaan silaa ta'e haa. Maaliif jennaan bakkii lafa deemtuun eessa ree? Gama jalaa kanaami? Gubbaa tanoomaa feena ree? Rasuulaatu akkasii haqe sallallahu alaihi wasallam. Diin malaan hin ta'u jechuudha. Diin yaadaanis hin ta'u. Diin keessatti ammaas waa hunda dirqama arkuu malee jechuu hin dandeessu. Yoo akkas jettee Rabbii akkamitti itti amanta ree? Waan inni si hime dhugoomsuu waa hundaaf ragaa jira waan ta'eef jechuudha. Akkasii jechuu dubbiini guyyaa akhiraatis waan isa keessa jiru wajjin itti amanuudha jechuu gabaabdutti. Namni guyyaa akhiraatti amane duniyaarra kheyrii dalaga. Nama miidhu, nama hin zallamu maaliif jennaan guyyaa sanii dhufa kaa. Asitti akka fedhe yoo ta'e illee guyyaa san Rabbiin namarraa kafala waan ta'eef jechuudha. Waa hundarraa if eega ajaja Rabbiitillee ni eeggata. Salaata ofitti hin dabarsu. Salaata ofitti hin qadeessu. Haraam hin laalu. Haraam hin dubbatu. Haraam hin dalagu. Maaliif jennaan asitti illee namni gaafatu hin jiraanne guyyaa saniin gaafatamaa waan beekuuf jechuudha. Guyyaa akhiraatti dhugoomsu. Kanatti amanuun kheyrii dalaguuf nama gargaarti jechuudha. Katti aanu maali? Qadaratti amanu. Kheyrii isaatis hamtuu isaatis. Hoggaa kheyriin situ itti ah Rabbiin naa dabarsee bar qooda kiyyaa bar tanaaf naa dhuftee jettee hoggummaa hamtuun situ itti ah silaan akkas ta'uu baadhee silaan karaa saniin ba'uu baadhee wayin akkana ta'a amma karaa saniin anumaaf fibbee bar osoo abaluu asiin baana naan jootiin achiin ba'ee. Rabbiin dabarse khalaas. Maal jee ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam? لا تقولوا لو أني فعلت كذا كان كذا وكذا لو أني فعلت كذا كان كذا وكذا أكن إنجينا جي سلان كستو بعد كنا بر سلان كستو بعد إنجينا جي وقوة كتاتن مال جاجي ولكن قدر الله وما شاء فعل أدر ربي تي خلاص ربي الدبرسي وما شاء فعل ربي وان في دلقا جاجي نجي أركت تيروسن نما بسبسين تات قدرت نمني أمني وهم دن صداتو ماس يو قدرت نمني صداتار amma yoo waan tana jee abaluu natti aara waalaikum salaam yeroo naa kanaas ni tuqxee wanti tun isaan kunis amma diina natti ta'an maarree nu godhan dalagaa xiyya keessattis dhiibbaa na godhan booda gibiraas natti ol kaasan daara na godhanii achiin yoon kutee maarree ta'e laala yoon ammaas waan tana wanta jee yoon amma manatti nafa jee waan sanii na dabaraa dhiisi ayii jettee kaawwamee amma taanis dhuftee taanis qadarullaahi bakka qadara rabbii ta rabbiin dur naa katabe hin haftuu yoo jettee waa takka nama busbusiin taatu namarraayis waan qajeeltu bar awoo ka'ee gurbaa kanarra faffaarsuu waalaikum salaam barcumallee taatu nagga daadhiisuu irraa hin faarsa boorra rabbii jira jettee yoo faarsite amma kami kaatee yoo barcaa si gadhiisuu baatte dubbiin baddee beekigaa ol baa baarakallahu fiikum yomma abaluu kanaan faarsa boo ka'ee barcaa nagga daadhiisu jette wanni ati eeggachuu jirtu maali faarsite barcaa yoon dhuftee eeguu jirta barcaan san yoo chiin hafte yoo qalbiin deekamsiisaati. مع السلامة بر. namni gammachuun jiraachuu fedhe expectation haa qannasuu jaan waa eeggachuu kana warra na garre qannasi barbaadde jechuudha. Agaratti amanuu jechuun maali? Namaas hin faarsitu ati, nama jalaas hin ceceetu, nama ta'uufis hin tattaafattu, namaas hin sodaattu ammas haqa. Yookaan bara osoo kana daawaa godhu jirtuuti aboo sii kana oofu jiru laal boo. Gashii wayii akkasii dhufte kaaboo waa'ee gashii tana himuun. Gashii ati himuu deemtu kana immoo nama barcaa sii bite tokkootu keessa jira dalagu jira. Akkuma kana ittee sii gashii jechuu deemu isa agarte boo. Gashii ta'e isa keessa olii. Gashii tana yoo tuuxxe amma barcaan ta'e ni dhaabbattiimi. Isa gurbaan boo numa dhoobee siin jaame. Wanti boru keessaa baasu hin jirtu gaa. Ammoo silaa amantee numa jirtii bee yoo rabbiin ni baasa jee katabe numa baasa borus. Ati ulii irraa meexaa jechuu waan tana maaliif barcaatii yana cufti. Ganda qaariyaa jiraattees ganda qaariyaa kana isaanii badii dalaguu agarta badii ittiin himtu. Maaliif biddeena yookaan duraa xiqqeessa yookaan nyaata kiyyaan dhaba yookaan immoo na ari'an jetta. Yoo onlaayinii irra nama qaraasiste hoo uummata onlaayinii irra badii balleessuun ittiin himtu maaliif masruufa keetii achi dhufaame. Yoo itti himte hoo masruufa sanii irrata yookaan immoo na duraa aaranii yoo baanuu jetta qaraatii tana keessaa. Waan shabaqaa dhabda. Adirratti yoo amante hoo takka tanaa takkaaf bakka hin kennitu. Wanni ati bakka kennituuf maali? Haqa san qofa bakka. Hafedhe haa fudhatu, hafedhe haa dhiisu. Hafedhe haa jaalatu, hafedhe haa jibbu. Maaliif? Ati rabbitti amantee jirta. Wanni rabbiin naa katabe hundi naa taati. Wanni rabbiin na katabes narra ni taati. Taa achii achii takka hin taatu amantee jirta waan ta'eef. Adirratti amanuun nagaan akka jiraattu si gooti. Yoomma balaan takka si buute hoo? Bar mucaa na taa'e jeetiin dadhabee bir gaafa sammaarree ta'ee jettee kaawulii amma olii ati boruus tanuma yaadda iftaanis maaliif na dhayyuu didee inni gaafa sana. Gammachuun ta'e jireenya kee hin jiru beek. Waan guyyaa tokkoo gadda guyyaa tokkoo gadda amata tokkoo goota osoo guyyuu tanuma yaaddu bar gaafa sanis maarree ta'e akkana ta'e ah saniitu bar dubbiin akkas godhe addara rabbiitii bakka rabbii fedhee jette dhumtee bar goolabdee olaatti dhufte jireenya kee kaana eegalteeti. Adarratti amanuudhaa jechuun khayrii isaatis sharrii isaatis lameenuu rabbi irraa dhufte jettee itti amanuudhaa jee. Hadiisni kaan katti aanu maali? Sadarkaa laa ilaaha illallaati. Ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa kana Abi Hureyraa odeesse. Ergamaa Rabbii irraa odeesse. Ergamaa Rabbii maal jee? Namni ragaa bahe haqaan gabbaramaan isa malee hin jiru Rabbii tokkicha malee hin jiru ragaa bahe qalbii isaatiin dhugoomseetti amanee jechuun waan tana dhugaa ta'u ragaa bahe fabashirhu biljanna jannataan gammachiisii jee nama sana. Warra jannataati jechuun namni sana. Laa ilaaha illallatti amannaan namni warra jannataa ta'a. Dubbiin san dubbii jabduudha jechuudha. Muslimii gabaase kanallee. Kaan hadiisni xumuraa salaata shanan sadarkaa inni qabu. Salaanni shanan kun sadarkaa taphaan qabu beeki. Ilmi namaa duniyaa irra gisee jiru dilii irra bu'a, khayrii qunnamaa waa hedduutu isa mudachaa deema. Hadiisa kana immoo Jaabirii odeesse Rabbi isa irraa jaalatu ni jedhe. Ergamaan Rabbii nagayaaf rahmanni irratti haa jiraatu ni jedhe. Fakkiin salaata shananii salaata shanan kana fakkii hogguu isinii goonu akka lagaatii jee laga tokko hayaa'u nahaarin jaarin nahaarin jaarin jee laga yaa'u gamrin bishaan isaa hedduu harraa waraabbachaa ooltu hin dhumne jechuudha. Yookaan bombaan na dhaabbatee ta'e adaree faa gisee dheetu gisee qaama dhiqachuu dhiistu hin jiru. Bombaan hin jiru bishaan hin jiru. Uummanni bishaan gandamaarreetii fidaate akkamitti jettee bar wudu'aa'u takka takka godhatta. Kun ammoo laga yaa'u guyyaa tarshan gabbee irraa dhiqate jee qaama guyyaa tarshan. Nama kana salaanni shananiis akkasii jee guyyaa isaa keessatti salaanni shanan dilii akkasiin namarraa buusaa jee. Hadiisa kana gabaabsee hogguun afaan Oromootiin irra isinii deebi'u Jaabirraa odeeffame Rabbi sirraa haa jaalatu ni jee. Ergamaan Rabbii nagayaa fi rahmanni irratti haa jiraatu ni jee jee. Fakkiin salaata shananii akka lagaati jee. Laga hulaa tokkoo keessanii dura yaa'u hulaa teessan dura yaa'u ha bishaan hedduu qabu. Ha laga kanarraa gabbee guyyaa tarshan qaama dhiqatu. Akka saniitii jee. Hadiisa akkasuma jee gabaabse gaa. Bakka biraatti immoo hadiisni kana hiiku keessatti maal jee tokkoon keessan lagni yoo hulaasaa dura yaa'e guyyaa tarshan gabbee yoo irraa dhiqate hal yabqaa min daranihi shay qaama isaa irratti xuriin takka ni haftii jee ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Sahabaan hin haftu yaa ergamaa Rabbii jaaniin salaanni shananiis akkasii jee dilii akkasitti isinirraa dhiqaa jee. Salaata shanan kana warra jabeessu Rabbi nu haa godhu. Abuumee salaata kan ni jabeessinaa kam jettan? Hin jabeessinu salaata? Waan biraa silaa hin qabnu harkaa'ee. Salaata kanaan harka jiraami. Salaata shanan kana mee assaayimantii torban kute maal fudhan? Ilmi irratti haala mijeeffannuu jenneemi. Torban kana immoo assaayimantiin teenya salaata shanan haa taatu. Salaata shanan yeroo salaatu wallaahi jijjiirama jiru ni agartan. Namni dalagaan tartiiba isaa qabachuu didde. Namni barnoonni tartiiba isaa qabachuu dide. Hawaan takka niin godhe jee godhuu dadhabe. Mee salaata shanan kana yeroo salaannee alaallu. Wallaahi billaahi jijjiirama jiru garaagarummaa waalaikum salaam tura. Torban kana qofatti ni argina. Ammarraa eegallee ni jabaataa beekiga. Si jabaata. Jalumaa didi caljee. Wayi duutaa? Hin duutuu bara. Lubbuun tun si ajajuu feeti beektee. Irraa jenneetuma salaata shanan waan biraa dhiisi salaata shananuma kana salaannee haa deebinu. Salaatuma shanan kana salaanni haa deebinu. Dilii akkasiin namarraa dhiqa. Hoggaa dilii namarraa dhiqamte namni khafiifa tokko ta'a hawaa adda baafatu. Namni khafiifa ta'a hawaa hundi ifa taatuuf. Diliin tun ammoo doomaa nama gooti nama. Nama duraan faxinaa doomaa si gooti. Nama duraan qalxaaffaa kan ififaata hin qabne ififaata nama fiddi diliin. Wallaahi billaahi. Nama duraan takka dubbiin galtuuf akka dubbiin tarta akka siin galle si gooti. Nama duraan waa dalaguu ni fanne akkuma hifaata biraa si dhufee as teesseeti akkanatti haayilaandii tokko si fudhachuu feeta beete as teesseeti ganaa nama gandooliitii dhufu jiru si biraan dhufa jee sana eeda teessee. Maal akka godhuuf ni beektaa oggool seeni awwamee fayyaa ta'e jechuun haayilaandii sana as kenni. Haayilaandii akkasii as kennuuf ati asii haadha achii fudhachuu dadhabdee jechuudha. Ammoo ficcaa yoo si qabe ficcaanuu deemtaa beek. Diliin akkas nama gooti. Wallaahi billaahi. Wanni akka dilii hamtuu hin jirtu. Saniif salaanni shanan kun ammoo dilii san hunda namarraa dhiqa. Dilii san hunda namarraa dhiqa. Nama xahaara, nama sablisaa jechuudha. Akkammaas waa adda baafattu si godha. Wanti tun haqaa tun ammoo kijibaa. Tun fedhiif deemti tun ammoo diiniif deemti akka waa adda baafattu si godha. Salaanni shanan. Salaata shanan kan ni jabeessin akkam jettan? Inshaallah ni jabeessin. Addiin isin naqamu ifumaaf jabeessitan. Addiillee isin naqu ifumaa jabeessinu hundi. Ammoo adeemsa keessa assaayimentii takka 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 walii kannaa dalagaa walii kannaa dalagaa jabaachaa deema. Dargaggeessa Kombolchi qabduu miti dargaggeessa Harargeen qabdu bira kunnee dargaggeessa Oromiyaan qabdu Itoophiyaan qabdu ta'uu qabnaan jee inshallah. Akkanaami? Jazaakumullahu khairan olii isin haa deemu boo. Wallaahi sadarkaa isin rabbi ol isin haa kaasu. Hadiisa keenya kaarraa qaraa keenya tanaan goolamna irra isinillee tursiise xiqqoo rabbiin ni danda'a warra waa hunda bakkaan gahu rabbi nu haa godhu. Juunii daleena jenne waa hunda dalaguun nama dhibdu beek. Walii gallaa wal qabannaan dargaggeessa bareedaa akkanaa kana qabaannee moo wallaahi waa hundi laaftu. Waan sheekni keenya nuun jaan biitii tun amma booda isin qabdii nuun jaan san godhuu ni dandeenyaan baana akkam jettan. If tuffachuun ammoo gaarii miti namni if tuffachuun qabu. Warra if tuffatu rabbi nuun godhin. Rabbi isin haa milkeessu. Sadarkaa teessan ol isin haa kaasu. Sheeka keenya rabbi nu haa fayyisu. Dhibdeetti jirtu rabbi irraa haa kaasu. Gammachuu ganda lamaanii warra harkatu rabbi nu haa taasisu. Hamtuu ganda lamaanii jalaa najaa warra bahu rabbi nu haa taasisu. Haajaa teessan hunda takka takka rabbi isin haa guutu. Isin keessaa hayaaddoon as dhufe gammachuu manatti isin haa deebisu. Ha dhibdeedhaan as dhufe rabbi furmaataan manatti isin haa deebisu. Aboo hawaa dhabaan as dhufe qabeenyaa rabbi manatti isin haa deebisu. Rabbiin ni danda'a wanti takka isin dhibdee isin duraa wal qabdee as dhufe aboo rabbi eddee isin haa baasu. Akkanuma billici jettee nama keessa dhuftii barka duraan akka gootu wallaalte rabbi akkasi billici godhee waan isinii tolu isin keessa rabbi haa fidu. Rabbi akkasi kararra rabbi nu haa kaasu. Rabbi naa fi isinillee warra akka as hojjetaa'etti jannata isaa keessallee hojjetaa'u rabbi nu haa godhu. Gandi guddaan nuti deemnuuf gaa jannata sani qananii zalaalam san jiruun asii jiruu kijibaati jiruu gabaabdu jiruu namuu keessaa deemu warra asis sinqeeffatee achiif qophaa'u san rabbi nu haa godhu. Warra san rabbi nu haa taasisu. Jannata keessa rabbi waliin nu haa qabu. Haadha abbaa keenya sadarkaa isaanii rabbi ol nu haa kaasu. Nun laffa'anii waa meeqa nurra ta'anii asii nu geeni rabbiin ka jiru umrii barakaa rabbi haa kennu. Nullee warri jecha gaarii isaaniin jiru warri isaan tajaajilu warri isaan kaddamu warra addira dhungatu san rabbi nu haa godhu. Warra nu biraa deeme immoo jannataa rabbi nu haa qananiisu. Jannataa rabbi nu haa qananiisu. Ilmi illee rabbi nu haa barsiisu. Da'awaa dursan warra biyya tana keessa deebisu rabbi nu haa godhu. Aboo warra san rabbi nu haa godhu. Shakkiin godhina wallaahi tanumaat deebisa. Rabbi warra san rabbi nu haa godhu. Rabbi warra san rabbi nu haa godhu. Ilmi rabbi nu haa barsiisu. Dalagaa hunda rabbi nurraa haa qeebalu. Bakka itti deemnu hunda rabbi nu haa milkeessu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.